Ganamaan lafaa ka'e hanga hogga isaan na argan malee waan dhiqu. Maaliif beektaa? Akka dhiquu kiyya na arganii baan afaan hin beeku mire. Amma guyyaa takka ani shintibeetii fayyadameetiin bakka bishaan itti naqaniin hin beeku. Ta irra ta'an dhiiseetiin uraa bishaan tubboo wanti hidhaa keessaa itti yaa'u ta qasaalaa jechuun maashina huccuudha keessa kaa'anii jiranii beekan amma gizee meeshaa gizee waa mana dhiinu uraan hin jirtu uraa wayii ta bishaan dabarsitu. Shintibeetii keessa uraa akkasiiti jira beekee ta tubboon wanti qasaalaa keessa jirtu jechuudha. Ishii keessaa baaseetuman san fayyadamee san booda itti cuqqaale. Hogga itti cuqqaalee biraa gabu. A'uuzu billaahi mina sheexaana rajiim inni min dhiis caaltu wallahi. Inni min. Himee fitee bara kaalas dhumatti. Bishaan qasaalatti baneetiin jechuudha. Gizuma sanuu shaaxira baran. Bishaan qasaalaa waan bareedduu keessa nara namni kamiin ta'a jeetii yaadu ture. Maallaqa takkaa namarraa fudhadhee hin beeku. An qabsaa'aa maallaqaatii miti. An qabsaa'aa jireenya mataa isaa. Namaatu doolaara 500 erginaa fi viidiyoo sanaa kaasuu jedhan. Viidiyoo tam? Maaliif hin hayyamu? Maal ta'u? Boo jaartiin qaban. Adeera. Jaartii qabda nan beeka sharaan afur jettii zamaanoo dhaggeeffa afur jettii galuuf hin deemaa zamaanoo Hin beeku. si garsiisuu haa dura yoo gartee amma jaartuma ta'e yoo taate beektaati. Maxxansuu suuraa ishii. Hin beeku dhugaadha. Egaa maaltu beektu suuraa ishii si maxxansu hedduu jaalladha. Jaartumatti yoo. Mee suuraan ishii. Okay. Jaartii tiyyaa yoo taate gaa. Hawaa ibsaa if kabajati. Dursee yaa caali baga nagaan dhufe. Baga nagaan na ibsa abbaa jaalalaa. Caali yaa caali maqaa kee kanuma dhugaati moo kanuma Maqaan kiyya kaa dhugaa caalidha. Caalii. Caaloo. Takkaa lagarratti qaama dhiqattee beektaa? Ee wallahi. Eh? Ee Mee wallahi jee. wallahi dhiqadheetiin. Laa ilaaha illallah. Wanti waliin fiigitee nyaata bara akkanuma wallahi lazi. Wallahi bishaan dhiqadhee nan beeka. Ana amma jaalallee tiyya gaafa turaa sana amma gaafa turaa gaafa jaalaluma gogo jennu wanni miti. Ishiin dakasii qaama dhiqattee ana siin nutis asii qaama dhiqanna. Jaalallee amata meeqaa? Waan amata torba gaafa sana amata torba moo saddeet ana amata saddeet moo sagal ittiin jaalallee eegalee waan si ajaa'ibu waan si ajaa'ibu. Inni bira abbaa jaalalaa fi hin jaalle waggaa saddeet moo waggaa sagal ittiin jaalallee eegale. Odoon ballaqin jechuudha odoon ballaqin hin jaalallee eegale. Ati waggaa Waggaa 10. Waggaa 10 bakka ijoolleen biyya teenyaatu marti akkanuma akkam maal tokkotti nama ho'isasi? Oowwinaa fi miti bar daansiin itti bareeddeetuma daansii taphachuu beekellee jechumaan jaala. Maammadoon adda keessa na dhungate hin jiru. Isin joo. Jaarsa kiyya ree. Jaarsa tokko namni tokko qofa. Jaarsa kiyya qofa na dhungate. Maa jechuudha eessaa isatti dhufe? Isa dura fireendiin qabdu? Fireendi hambatee warra baadiyyaati eessatti fireendi dhakaa qacitti guuradheetiin karaarra ba'a inshallah. Okay. Okay caalu ta'e. Akkamitti suudii dheeyte? Miilan. Idaa achi dheeyte. Akkamitti dheeyte qoysiif ni maakin itti dhaqe gandi keenya balballeetti yaa ni beektaa lubbu. Lubbuun dhuftaa nan beeka guyyaa kamisaa. Turtee turtee illee ta'u. Okay. Guys harkaan taap taap godhaa gaagisi tetteessan. Achumaaniin suudiin deemuu qabaa jeetii yaati. Amata meeqaati gosan? Amata 15. Amata 15tti karaa suudii jiraate? Haaya bala akkamitti suudiitti deemanii maarree maarree kana maaltu fidee adda amata 15 sanitti ijoollee gara. Daayirektumaan galamsoon dhufee galamsoo giseen dhufuu obboleessa kiyya muraasa keenya wajjin dhufee achumaan dallaalaa wajjin fuudhanii diridhaa na geessanii. Haaya maallaqa hoo? Maallaqa ree maallaqa gisee qarshuma waa xiqqoo waciitiin harkaa qabu malee bishaanirra namaa ergama maallaqni gaafsan. Bara meeqati barri sun? Gaafa sirbi sarchi godhe ni qabdaa bilbila biraa harkaa. Sirba Khadiir Martuutii fi Saaliyaa Saamii tokko sarchi godhe. Akkam jedhan? Isaa wajjin waan baay'een dabarsee kophaa koo jiraachaa. Waan baay'een dabarsee kophaa koo jiraachaa. Waan baay'ee. Bishaan irra taa'ee bishaan itti Khadiir fi Saaliyaa innaan siif baasan nunu. Kabawaa akka hojii raachaa. Deemiyaan. Kanaasis sirbi sun. Maal taban? Amma 8 dura jechuudha. Yaa amma 8 dura gaa yaatis biyya sanuu waggaa 8 ture meeqa waggaa 10 wayii naan jaan. Kanaami. Kanaami. Waan jettu rabbi si haa qajeelchu sirba dhiisii naan jettu. Turre booda warra karaa egaa walumaa galamu waggaa wayi 10. Egaa siyaas amma ka'umsa suuditti kaatee bara sanirraa kaasneeti. Ibbee taasise. Ani turre. Ani egaa waggaa 15 yar jirtuudha maal taate? Waggaa 15. Ahaa obriitii herregachuu deemtaa kaalkuleetar godhachuu deemtaa. Daran naqaate. Daran naqaate. Waggaa 15 kanatti guntuta baaftee. Egaa jechuun qaama hin garuu dhalaa qaama hin oowwine malee ijoolleen bara waggaa 10 takkattis guntuta nama baasti. Qaama yala deemti malee wanti hundi. Okay waggaa Ani 15. maxxantuudha. Ani maxxantuudha nama maxxataan jiru. Oo maxxantuudha gaafuma sana. Qalloodha tun. Garuu guntuta baasee reegisanitti maal jechuudha. Okay. Egaa si waggaa 15 keessa jechuudha. Qabanootti qabanootti. Akka jaallata bara qabaa garuu yoon sitti hime asirratti dubbadhe garuu natti hafe jedha afummaan haasa'e. Akka sanatti. Liina wallaahi sin dhiisu. Deema ibsaa barreessi bakka ni jedhu. Akkamna. Kana malee miti caaltu dhaggeeffadhu laala. Gaafa duraatis shintibeetii akka isaanii san irratti taa'u akkamitti kana kun mee jettee. Shintibeetii boonu wanti qabna taboollaa taboollaa qabna. Abbaan kiyya osoo ishiin hin guutamne duucha kuttuudha. Gabbinni isii ishii lafa qabattee lafaa kaati. Haala nama gabaabaa furdaa ittiin macarashaati. Ganamaan lafaa ka'e hanga yogguu isaan na argan malee waan dhiqu. Maaliif beektaa? Akka dhiquu kiyya na arganii afaan afaan hin beeku mire. Amma guyyaa takka ani shintibeetii fayyadameetiin bakka bishaan itti naqanii hin beeku. Ta irra ta'an dhiiseetiin uraa bishaan tubboo wanti hidhaa keessaa itti yaa'u ta qasaalaa jechuun maashina huccuudha keessa kaa'anii jiranii beekan amma gisee meeshaa gisee waa mana dhiinu uraan hin jirtu uraa wayii ta bishaan dabarsitu. Shintibeetii keessa uraa akkasiitu jira beekee ta tubboon wanti qasaalaa keessa jirtu jechuudha. Ishii keessaa baaseetuman san fayyadamee san booda itti cuqqaale. Hoggaa itti cuqqaalee biraa gabu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني من يريد سألت والله إني من Dhimee fitee bara kaalas dhumatti. Bishaan qasaalatti baneetiin jechuun gizuma sanuu shaaxira baran. Bishaan qasaala irra baneetiin bishaan gizee guddatu booda tuubboo saniin bishaan saniin gad dabarse jechuudha. Garuu ana akkas godhu arabtittiin na argite. Ni wallahi. Wallahi na argite. Ati distiin guddoon teessu tun distumaaf teessa gaate. Maal itti affeeran? Ani waan bareedu akka irra namni kamiin taa'aa jedhee yaadu ture. Waayee caaltu. Aboo zamaanoo nu yaamaa gaammaan tana. Waan isaan jettes ni beekta. Ati. Adeero. Maallaqa takkaa namarraa fudhadhee hin beeku. An qabsaa maallaqaatii miti. An qabsaa jireenya mataa isaati. Okay amma dhaggeeffadhu waan wanni takka sitti hima. Namaatu $500 erginaa fi viidiyoo sanaa kaasuu jedhan. Viidiyoo tam? Ta karaan asirraa achi meetira 8 seenee karaa cufuun hin jirtu hin dhaqqabnu maarreetu san. Dhugaadha hin dhaqqabnu. Miliyoona 5 yoo fidde dhugarraa dhugaa miliyoona 5 hin qayyaru. Zamaana waan sin jedhu gootu. Waan takka hin godhu. Anaan nyaataa bakka rakkoon qabu haasi ati anumaa fudhata. Yoo rakkattee jiraatte. Hayyee. Kaasee si haa kennan. Bakka rakkoon qabu sin baane uummatuma gargaarsaa fi akkatti sagantaa qabna kanaaf achi dabarsinaa waati wanni godhi dhageesse. Dhugaan dubbadhee ibsaan niiraan fadha rakkoo niiraan qabu tujjaa. Tujjaarummaa kee nan beekaa zamaanoo. Haati ibsa rakkoon rakkoon ati saatana deemtu maali istijaabaan. No wallahi zamaanoo ati haqan jaalattu wallahi laziim. Abboo sii haqan feene hayi maal naan jaamchaan hayi hin erga. Maal godhii jaan amma zamaanoo. Maal godhii janii miti jedhaati. Oggoo mana sargii dheeyte maaliif akkatti beera laalta? Eenyuun? Ati. Baalogummaa si jira. Wallahi narratti. Ayi sama. Rabbii sun sodaadhu kottu liivii seeni bar liivii see eegutti irraa bar. Baalagummaan ati wanni jira irratti ooftu maali? Amma dhiifamaa kottu liivii seeni. Namaa si barbaadu jira akka dhugatti. Namaa zamaanuun jaaladhee maarree jaambii of qabaan fidaa jedhanii ani Maaltu na jaalata boon jaarsa namaa ittiin himtu? Jaarsa namaa jennaan sheraan afur hayyamtee fi Jaartii tura si jaalatte jee. Karaan gaafa jiruun qaalii tun amma abujjatu. Intaam maal jambeeta hadiisa amma deemaa jiru san namni beeku zamaanodha. Awwa ibsa awwa dhiisee awwa ibsa awwa dhiisee. Hoosii eegu jira zamaano. Oo nama jirta. Si eegu jira hotu. Ay caaltu teenya dhufe dhufe. Ni beekaa akka. Teessan teessan deebi teete teeturuu xiyyaa dabaastaa hotu. Zamaanoo pink of pink I love you bro. What's up what's up. Assalaamu alaikum caaltu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Har'a kophaatee teessa akkam laayif irra? Maali mul'atu? Maal adda mucaa kun giseen takka nama darifachiisaa oole caaltu. Ati hangan takka rifattee jechuudha bakka bagan si arge ganaa guyyaarraa piraanki sirra godha kanaas. Zamaanoo. Amma Wallahi zaman- wanni dhanse wanni tokko jira beekta ka walii viidiyoo takka dalagii ta waliin jenne takka jira. Viidiyoo saniin hin dalagin dhiiroo jee viidiyoo takka waraabeetiin jira mucaan kun maaluma dhiiroo maal ta'u biyyeeti. Maamii galatoon. Beekaa beekaa akkana sin goone waan goote gootee jirta himi akka. Wallaahi waan goone. Zamaanoo nan aarsi wallahi lazim areeda dhiisi. Ifiraan fixin. Samaar isa ifi areetan qabdu. Is is is. Dhugaan zamaanoo amma namaatu bar dhugaa hedduu takka naa gaafadhu jee amma footoo ishiitiin maxxansaa ishee. Yoo si taate siif waan ishiin naa barreessitu waan ishiin naa barreessitee fi waan ishiin jettu barreessitte dhageesse. Ibsaan neetwoorkiin kiyya kun sirma jiraami. Jaalalataan areetaan areetaan. Tami jaalalti duraan. Fixe gaantana bira qoteetiin jiraami amma nama guddaadha. No ammaan tana footoo si garsiisa hayyamiif dhugaa wadaa naa seenu. Maaliif hin hayyamu? Maal ta'u boo jaartiin qaban adeera. Jaartii qabda nan beeka sharaan afur jettii zamaanoo dhagee afur jettii galuuf hin deemaa zamaanoo. Hin beeku boo shari'aaf jinni. Astaghfirullah. Ati afur godhadhu sitti naana. Zamaanoo anaa walaluun barbaade hayyamiif anumaa jecha hayyam. Maal istaghfirullah? Astaghfirullah zamaanoo dhiisiree waan waliin haasoo turre yaadattu. Zamaanoo amma rabbumaa jee si maxxansuuf si garsiisuu haa dura yoo gartee amma jaartumatee yoo taate beektaati. Maxxansuu suuraa ishii. Hin beeku dhugaadha. Egaa maaltu beektu suuraa ishii si maxxansu hedduu jaalladha. Jaartumatti yoo. Mee suuraan ishii Okay. jaartii xiyyaa yoo taate gaa. Eh wallahi wallahi. Haa ibsaa if kabajati. Nama dhiisi. Amma tanaaf laayifii nan eeteen. Fitti na ida'uuf. Ay uummanni kiyya kun iddoo qofa na taata. Subhanallah ya Rabbi. Maaloo? Zamaanoo Maali ati maaliif nama yaa yaa ibsaa taa'i taa'i ibsaa akkatti nama oli. Ibsaa nama dhii. Sheekh Umar Rashaad Abdullee rabbi rahmataa godhuu fi waa'ee isaa maal beekta hagam takkame ibsiif uummataaf yoo jedhu. Wallahi Sheekh Umar Rashaad Abdullee egaa hayyusi qabsaawasi Hayyee. qabsaawaa diin islaamilleedha. Hayyee. Ifirraa Nama diin kana deebisee onnummaan deebisee erga koo. barsiisee abbaa qubeeti. Ayyee. Sheekh Umar Rashaad gaa namni akka kiyyaa kun ibsuu hin danda'u beeka. Sheekh Umar Rashaad namni akka kiyyaa kun ibsuun hin danda'u.